Harargee cabse Arsiin numa cabsa. Arsii cabse Wallaggaas, Walloos, Gujiis, Booranaas numa cabsa. Harargeen kophaan cabtu yoo Harargeen cabte isin hundaa caba. Shawaa caba. Sigale. Ifiijii na dhugi jejan dadaan. Arra dhiiga ummata boordararra jiruuni Shawaa keessa ciiftee farshoo ta'e nagaan dhugu jirta jechuudha. Arra dhiiga cinaasan gannaqamu jiruuni Adaamaa keessa ciiftee dhuufuu yaasu jirta jechuudha. Siree teessirra baate. Sigale. Arra dhiiga gartee muyyaale gannaqamu jiruuni sigale. Ati gartee Hawaasaa fi Bishooftuu keessa bashannanu jirta jechuudha. Gatii Baalee kafalamu jirtu. Arra riiraan maal keessa jirti? Ummanni riiraa maal keessa jira? Ummanni dungoo tahee akka dungootti bobahee gartee ifa arraati ittiin bashannantu kana. Ifa ilma abbaa gadaatu gartee biyyattiin bulcha jettee ifi kijibu jirtu kana. Ifa Finfinneen toltee calaqqee gartee sheeyxaantichi sossobu jiru kana. Bar warra riiraa sanii, bar warra cinaasan kana, bar warra muyyaalee kana ka gartee dhiiga isaa kafalee gatii isaa kafalee lubbuu gartee jijjiirraa qabne kafalee sigale. Arra ati kachi Finfinnee keessa shaashaa jettu gartee warra Finfinnee keessaa si cabse hunda sirraa cabse warra kana bar sigale. Warri huyyochii cabe sigale. Warri huyyochii cabe si hanqatti seeta. Akkuma buqqaatiin Finfinneerraa Minilik buqqaase Oromiyaa guutuu wal geesse caba warra daangaa kana Oromiyaa guutuu wal gahuu ta'a jechuudha cabne. Yoo arra kaateef dhaqqabuu baatte, yoo arra kaateef baraaruu baatte, yoo if sossobuu tana dhiisuu baatte. Ilma keenyaatu aangorra jira, mootummaa keenyaan bulu jira, mootummaa adeero, mootummaa keewwanni jaamu addunyaarra hin jiru. Qaallichi afaan Oromoo dubbatu muummicha ministeeraa ta'eedhaaf ilmi Oromoo biyya bulchaa jira jechuun hin danda'amtu. Ilma Oromoo kanatti jettu ka durooyinii bitee si fixu jiru. Ilma Oromoo kanatti jettu ka abbaa gadaa rashansiise. Ilma Oromoo kanatti jettu ka Oromoo buqqise. Ilma Oromoo kanatti jettu ka Oromoo godaansisee sigalee halkanii guyyaa tuullaa midhaan isaan tuulan jalaa gubsiise. Ilma Oromoo kanatti arra jettu. Maaliif siyaasa isaatiif barbaachisaa jechuudha. Oromoon miskiinumte gaafiin gaafattu waa'ee garaa yaaddi. Oromoo yoo nagaa dhabde waa'ee nagaa yaaddi malee waa'ee Finfinnee yaaddu. Waa'ee afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u yaaddu. Waa'ee gartee Oromiyaa irratti abbaa ta'uu yaaddu. Waa'ee daangaan kiyyaa saraaramuu yaaddu. Sigale. Waa'ee nagaa naabuusii qofa na kadhatti soo paartii isaatiif kanaa isa barbaachisaa jechuudha. Sigale. Tanaaf waan paartiin isaa barbaaddu godhu jiraa jechuudha. Sigale. Saniifu ilma Oromoo biyya bulchuu jira, maarree Oromoo biyya bulchuu jira, miitirkishoo Oromoo biyya bulchuu jira waan juutan gubii gatii jechuudha. Ummanni keenya diyaaspooraan biyya alaa jirtu soo gargaarsa kana afooshaa ozoon hin jenne, masgiida ozoon hin jenne, sheekotii manzaraa ozoon hin jenne, sigale xiqqaa guddaa manguddoo biyyaa ozoon hin jenne, dubraa dubartii ozoon hin jenne gargaarsa kana baatanii bira dhaabbatanii kallattii inni deemutti oofu. Kallatti waan ummataa faayidaa qaba. Ummata kana keessa madoo jira. Madoon kun wallaanamuu qaba. Ka garteen gandarraa buqqee jira. Ka gandarraa buqqee kun tajaajilamuu qaba. Qeeroochi keessa jirtu kana ijaartee hidhachiiftee daangaa isii haga jijjigaa gaditti akka kabachiifattu goosisuun dirqamaa jechuudha. Arra mootummaa naannoo Soomaleetu ummata keenya dha'u jira jechuudha. Kun waan asichi qabnu qabdu jechuudha. Hidhataniiti baay'inni dhufee fi qophaawanii makiinaan raashinni bu'aa fi yaada tokko malee yoo rasaasni duraa irratti makiinaan supplies ta'aa fi loojistikiin gartee jijjigarraa qophaawaa fi sigalee hamadoo isaanii bashannananii sadarkaa helikoophteraan fuudhanii wallaannatanii irra jiranii jechuudha. Sadarkaa san irra jiranii jechuudha. Oromoon garuu sadarkaa waan nyaatu dhabee irra jira jechuudha. Mee osoo mootummaa ta'e taate amma mootummaan Soomalee sun mootummaa teenyaa biyya bulchuu jira osoo jette dhugaadha. Irraa fayyadamaa jirti. Irraa gargaaramaa jirti.
dachii isaanii hawaashii gaditti waan jalsan kaayyoo isaanii boonaniit lafaan gahuuchu ilma keenyaa biyya bulchaa yoo jaan isaan farraani fakkaatti jechuudha. Barati ilma keetii biyya bulchaa du'aan kee sagalee nama sagalee sii ta'u fuudhanii hidhanii bara. Nama sagalee sii ta'u fuudhanii hidhu jiranii bara. Ilma keetii maaliif si gargaaruu miti nama si gargaaruu sagalee sii ta'u jiru maaliif hidha? Nama sagalee sii ta'u maaliif sodaachisa? Si gargaaruu waan guddaa'u madoo teessii wallaanuu waan guddaa'u diina daangaa kee dhufee cabsee sisseene sirraa deebisuu waan guddaa'u maaliif gartee namuma sagalee sii ta'uu manarra maaliif milishaa dhaabaa? Saniifu osoo ilma keenya biyya bulcha jedhanii kan irraa fakkaattu soomaleedha. Soomaleedha. Boontee aktiivistoonni isaanii jijjiga keessa ta'anii magaalaa guddoo keessa ta'anii dhukkee irraa kaasaa jira. TV'n kaarramarraa ichi keessa taa'eeti mootummaa isteetaatiin fandi ta'a. Mootummaa naannootiin fandi ta'a uummata Oromoo arrabsaa jechuudha. Dirree dhawaa keessa taa'ee. Dirree dhawaa keessa taa'eeti arrabsaa jechuudha. Nuti garuu dirree dhawaa keessatti intala takka miciyyoo nurraa ajjeesan lakkuu wajji nurraa duute. Sigale nasiyaasiyaat isiif namni sagalee ta'u mana hidhat deemaa jechuudha. Mee biyya guutuu dhiisi. Garuu kabiroo dirree dhawaa keessa taa'ee jijjiga keessa taa'ee bakka fedhe taa'eeti fedhu finfinnee taa'ee sigale dhukkee irraa kaasaa akkana godhaa ajaa'iba boonee hidhuu dhiisiitii mindaa akka falamaaf badhaasa akka namaaf jechuudha. Yoo ilma keenyaa biyya bulcha warri hunjee warra kanarraa ni fakkaatti jechuudha. Obboleeyyan sitti gaba. Saniifuu ilma kiyyaa maarree kiyyaa biyya bulcha miitir kishoo kiyya bulcha sii galee dhiisi firraa. Kana firraa dhiisi. Kana gubii gadi. Wanni kanaa gartee faashina dur dabre dhayi jala. Saniifuu uummata keenyaaf sagalee ta'uun yeroon isaa amma. Ka hiishaa waa qabu kennachuun yeroon isaa amma. Oromoon tun ammaas gartee tokko caphee tokko yoo taa'e caphinsi tokkootis boruheeti itti yaadi. Sigale. Harargeen ichirraa cabtu Shawaa miti. Harargeen ichirraa cabtu Wallagga miti. Harargeen ichirraa cabtu kutaa Oromiyaa guutuu miti. Boorannichi cabu Simiidha. Baale cabu jiru kun Simiidha. Sigale. Deemtee calaqqee ati keessa teessu kana si dhufuu teessi jechuudha. Amma gubbaa gatoo qaceelee garta. Bishaan mataa dhangala'ee miila hanqatuu jedha. Saniifuu ummata keenya bira dhaabbadha. Ummata keenya gargaara. Ha gargaarsan qabne sagalee tana sheer godhaa waliin nu gaya. Ummanni keenya hadaan garraa arra gargaarsa keessan barbaada. Dubbii isinirraan barbaadu. Maarreen bulla miixiqqishoon bulla waan jedhamu isinirraan barbaadu. Diyaaspooraan faayidaa irratti hundaa'ee haasawu. Nuti garuu dhugaa uummata irratti hundooyinee haasoyne. Nuti dafqaan bulaadha laa. Faarsee bulaa miti. Kitaabul jismi keessa jechoonni hundinuu abbaa qabaa jechuudha. Kaniin faarsee bulaa kenneefis, kaniin dafqaa bulaa kenneefis addaan gartee laa warra akka kiyyaa kana fa'a jechuudha. Saniifuu awwannin isin kadhadhu wannin isin hinjuu warri asii wal diigu jirtan warri asii sagalee walirratti ta'uu jirtan Rabbii Muhammaditti amanaa. Rabbii keessan sodaadhaa ummata keessan kachiibuu qabu jiru sallaalaa. Warri asii gosa jala mataa qabattanii gartee maqaa gosaatiin ummata irraa waa guurtanii biyyatti investimentii godhuu barbaaddan. Laal an amma waan akkanaa gaddeebi'ee saaxiluun narraa hin fakkaattu malee tokko tokkottiin isin beeka. Irra guddaan namaa chipsii lama nyaata arraarra isiniin hin jennu. Guyyaan wajji bo'aa olee galgala piippii gabaasa galcha.
guyyaan wajji boohaa olee galgala akka gartee Oromoon akkamittiin diiguu qaba namni mataa walii qabatee namni gartee rakkina kana gargaarsarra walii galee hay namni gartee Arsii fi Harargee wal arrabsuu dhaabanii Wallaggaa fi Walloo wal arrabsuu dhaabanii Oromoon wal arrabsuu dhaabdee mee malli maali jettee Oromoo wal mari'achuu eegalte akkamiin godhaa jeeti gartee ordara warra sheeyxaanticharraa fudhachuu sheeyxaanticha arguu hin danda'u sigale warra sheeyxaantichi ergaturraa fudhataa bulaa jedhu obboleeyyan kiyya sigale cufti tokko tokkotti namni chipsii lama nyaata jechuudha saniifuu ummata keenya cinaa dhaabbadda